Hello, akkam. Good morning, akkam bulte. Good afternoon, akkam oolte. Good evening, akkam oolte. Good night, nagaan buli. What is your name? Maqaan kee eenyu? My name is maqaan koo. Nice to meet you. Si arguu kootti nan gammada. Where are you from? Ati eessa? Eessarraa dhufte? Yes. Eeyyee. No. Lakki. Please. Maaloo. Excuse me, Ifama. Thank you, Galaton.